they are also leaving the camp. So the indications we are seeing is they are prepared for another round of war, which is to us a total madness that would put also Tigray to another unnecessary conflict. Oduu teenyaa jalqabaatiin hawaasni addunyaa sochii farra nageenyaa TPLF balaaleffachuu akka qabu Profeesar Kindayaa Gabrahiwot gaafatan. Profeesar Kindayaa Gabrahiwot waraanni kaaba Itoophiyaa guddaan dhalachuu akka danda'u akeekuun addunyaan hatattamaan birmachuu qabdi jedhan. Qondaala wayyaanee duraanii sodaa waraanaa bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Ali Ahmad yeroo barbaachisaatti Kaanaadaan goolii akka argattu gargaaru gaazexaan Kaanaadaa seena jijjiiraa jechuun gabaasa hojjeteen beeksise. Gama biraatiin lammiileen Kaanaadaa leenjisaa garee biyyaalessaa Kaanaadaa kan ta'e Jeesiin carraa bal'aa Ali Ahmadiif kennuu dhabuutti yoo komatan, leenjisaan isaanii immoo jijjiirraan taasifne dhuguma tapha sun jijjiireera jechuun tapha dhiyoo Boosniyaa waliin taphatan irratti yaada kennan. Mormii lammiilee Kaanaadaatiif Ali Ahmad jajamuu itti fufe gabaasa guutuu qabna. Oduu teenyaa xumuraatiin immoo FIFAan murtee isaa kubbaa miilaa Soomaaliyaatiif kaffaltii waancaa addunyaa guutuu isaa akka kennuuf beeksise. Kun ammoo erga Ameerikaan Umar Artan biyya isii seenuu dhorkitee booda murtee FIFAan murteesseedha. Gabaasa bal'aa dhageessuu akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduu odeeffannoo teenya galgalarraa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin hawaasni addunyaa sochii farra nageenyaa TPLF balaaleffachuu akka qabu Profeesar Kindayaa Gabrahiwot gaafatan. Haaluma kanaan gareen TPLF bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay fonqolchuun walitti bu'iinsaaf jeequmsa malee jiraachuu akka hin dandeenye agarsiisaa jedhan. Itti gaafatamaa seekreetarii kaabinee bulchiinsa yeroo Tigraay kan jalqabaa kan turan Profeesar Kindayaa Gabrahiwot. Profeesar Kindayaan mootummooleen biyyoota adda addaa dhaabbileef tumsitoonni misoomaa naannawaa ardiif idil addunyaa garee adeemsa nagaa naannoo Tigraay gufachiisu irratti ejjennoo cimaa ifa ta'e akka fudhatan waamicha dhiyeessaniiru. Mootummaan federaalaa waliigaltee nageenyaa Piriitooriyaa eegsisuudhaaf obsi guddaan agarsiise kan jajamu ta'uu kaasan. Profeesar Kindayaa Gabrahiwot sochii kaaba Itoophiyaatti amma mul'achaa jiru irratti yaada kennaniin mootummaan federaalaa deebisanii ijaaruu fi bulchiinsa siyaasaatiin waliigaltee nageenyaa kabachiisuuf irra deddeebi'uun yaalaa turus gareen finxaaleeyyii TPLF duraanii naannichatti waliigaltee nageenyaa kana gufachiisaa turuu hubachiisan. Yeroo ammaa kanaas uummanni naannoo Tigraay yaalii waraanaa cimsee mormaa akka jiru kan kaasan qondaalli wayyaanee duraanii kun gareen finxaaleeyyii kun garuu uummata lamuu waraanatti galchuudhaaf yaalaa akka jiru ibsan. Gareen kaaba Itoophiyaatti rakkoo uumuudhaaf socho'u kun bulchiinsa yeroo naannichaa fonqolchuun walitti bu'iinsa malee jiraachuu akka hin dandeenyee fi seera maleessummaa isaa qabatamaan akka mul'isees dubbatan. Yeroo ammaatis bakkeewwan adda addaatti dargaggoota dirqiidhaan haree waraanatti galchuudhaaf rakkisa akka jirullee dubbata. Qondaalli TPLF duraanii dhiibbaa TPLF Tigraayitti geessisaa jiru irratti komii qaban yoo ibsatan dhimmoonni siyaasaa bulchiinsaaf kanaan wal qabatan karaa maree heera mootummaatiif dimokiraatawaa ta'e malee hiikamuu akka hin dandeenye hubachiisan. Qondaalli TPLF duraanii naannoon Tigraay waraana waggootaatiin dura naannichatti gaggeeffameen miidhaa hawaasummaatiif diinagdee qaqqabe irraa utuu hin bayyanatin walitti bu'iinsa kan biraa baachuu akka hin dandeenyes eeran. Humnoonni farreen nagaa baandoonni biyya keessaatiif diinonni biyyoota alaa nagaa Itoophiyaa jeequudhaaf qindoomina maqaa cimdoo jedhamuun mogga'een sochii gantummaa gaggeessaa akka jiranillee kaasu. Qondaalli TPLF kun sochiin badiinsaa kunis jeequmsa nageenyaa naannawichatti waan uumuuf hawaasni idil addunyaa balaaleffachuu akka qabu dhaamu isaanii tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. That behavior is also related with the Eritrean government. This is the behavior. This is what we are calling is Eritreanization of Tigray. They learn that kind of behavior, and recently they are rounding up youth by force and taking them to military training camps. But the youth are
actually fighting back, and they take thousands, and then in overnight, in few days, they are also leaving the camp. So the indications we are seeing is they are prepared for another round of war, which is to us a total madness that would put also Tigray to another unnecessary conflict. Kanaafis mootummoonni dhaabbileen naannawaa ardii fi idil addunyaa adeemsa nagaa gufachiisuudhaaf adeemsa deemamaa jiru kana balaaleffachuu fi ejjennoo cimaa akka fudhatu dhaamnaa jedha Kindayaa Gabrahiwoot. Profeesar Kindayaan kana kan dubbatan naannoo Tigraayitti waraanni dhalachuudhaaf akka jiru yeroo tilmaamamaa jirutti ture. Yeroo ammaa kana wayyaaneef biltsiginnaa waraana guddaa keessa seenuutti dhiyaatanii akka jiran gabaasaaleen bahuu irratti argamu. Oduu biraatiin Abiy Ahmed yeroo barbaachisaatti Kaanaadaan goolii akka argattu gargaaru gaazexaan Kaanaadaa seena jijjiiraa jechuudhaan gabaasa hojjeteen beeksise. Gama biraatiin lammiileen Kaanaadaa leenjisaa garee biyyaalessa Kaanaadaa carraa bal'aa Abiy Ahmediif kennuu dhabuutti yoo komatan, leenjisaan isaanii immoo jijjiirraan taasifne dhuguma tapha sun jijjiireera jechuun dubbatan. Haaluma kanaan galgala tokko dura waancaa addunyaa biyyi isaa qopheessite irratti dirree isaanii irratti Kaanaadaa salphina oolchuun Abiy Ahmed jajamuu itti fufeera. Akkuma yaadatamu jimmata galgala gareen biyyaalessa Kaanaadaatiif Boosniyaan waancaa addunyaa irratti walitti dhufuun taphatanii turan. Taphni sun biyya waancaa addunyaa qopheessite Kaanaadaadhaaf murteessaa yoo ta'u, injifatamuun dirree ofii irratti mudatu akka jabaatu amanama. Ta'ullee garuu daqiiqaa 60 booda jijjiirama taasifame hordofee Kaanaadaan salphina oolte. Tapha sana booda gaazexaan Kaanaadaa Pinkaap gabaasa hojjeteen Abiy Ahmed seena jijjiiraa jechuun ibsee dorgommii waancaa addunyaa Torontoo keessatti gaggeeffameen Kaanaadaan Boosniyaa waliin takkaaf takkaan qixa baatus qabxii seenaa Kaanaadaan akka galmeessitu Aliytu gargaaree jedha gaazexaan kun. Taphataan ganna 25 kun sarara mirgaa keessatti hiriiree erga Jovo Lukic jidduudhaan goolii dura Boosniyaadhaaf galchee booda sarara ittisaa morkataa keessatti jabaatee taphachuudhaan xiyyeeffannoo nama hawwateeraa jedheera. Aliin jijjiirraa namoota sadii kan morkii sana keessatti dhiibbaa uuman jidduu tokko ture kan jedhu gaazexaan kun daqiiqaa 61ffaa irratti carraa jijjiiramuutiin tapha sanaaf seeneera kan jedhu Pinkaap jijjiirraa kanaan tapha oowwisuu isaatiin wal qabatee inni tapha eegalee daqiiqaa muraasa booda yookaan daqiiqaa 78ffaa irratti gooliin jalqaba Kaanaadaaf galuu gaazexaan kun ibseera. Abiy Ahmed taphattoota kilaba Norwich City keessaa isa duraa kan waancaa addunyaa kana irratti taphate yoo ta'u, taphataa urjii Kaanaadaa ta'uuf akka jiru gabaasa kana keessatti katabameera. Tapha dheengaddaa sana irratti osoo yeroodhaan kan seenu ta'ee carraan Kaanaadaa bal'aa ture jedha Pinkaap. Dhimma kana irratti leenjisaan garee Kaanaadaa illee yaada kennaniin jijjiirraan taphattoota guyyaa sana goone dhiibbaa guddaa uumeera jedhan. Murteen sunis sirrii ture jedha Jesse Mars. Haala hundaaf qophaa'uu kan ibse leenjisaan garichaa Jeersiin dirree irratti anniisa dabaluun barbaadee ture tapha dhiibuu fi caalaatti qaroomuu qabna turre jechuun hubachiisan. Leenjisaan garee Kaanaadaa Jesse Mars dabaluudhaan wanti gaariin yeroo rakkisaa keessatti deebi'ii quubsaa kennineerra yookaan ammoo goolii yoo xiqqaate nutti galtee hin hafne nus galchineerra jedhan. Asitti garuu leenjisaa garee Kaanaadaa kana mormiin isa mudateera. Lammiileen Kaanaadaa erga ga'umsa Abiy Ahmed arganii booda leenjisaan sun yookaan ammoo Jesse Mars Abiy irratti jijjiirraa godhuun dogoggora guddaadha jechuun hubachiisan. Lammiileen Kaanaadaa baay'een dhimma kana irratti yaada miidiyaa hawaasummaa isaanii gubbaatti katabaniin leenjisaan amma booda Abiy Ahmediif carraa guddaa akka kennu gorsaniiru yookaan ammoo jijjiirraadhaan osoo hin taane Aliin haga dadhabuutti tapha guutuu taphachuu qaba jedhan. Kanaanis Abiy irraa abdii akka qaban daawwattoonni keessumaa lammiileen Kaanaadaa hedduun katabaa jiru. Osoo jennu Kaanaadaan yeroo ammaa kana gara magaalaa Vancouver bakka Abiy Ahmed duritti taphachaa turetti imaluudhaan kamisa dhufu Qatar waliin ni taphatti jedhame. Sana booda tapha ramaddii xumuruudhaaf waxabajjii 24 Siwiizerlaand waliin akka taphattu eegama. Tapha amma booda irratti Aliyidhaaf tarii carraa bal'aa yoo kenname carraan Kaanaadaan qabdu guddaa akka ta'ettis tilmaamame. Oduu biraatiin FIFA'n murtee isaa kubbaa miilaa Soomaaliyaatiif kaffaltii waancaa addunyaa guutuu isaa kennuudhaaf akka jiru beeksise.
Haaluma kanaan murteessaan kubbaa miilaa Soomaaliyaa Umar Artan waancaa addunyaa murteessaa ta'uudhaan hirmaachuudhaaf ture boodarra Ameerikaa akka hin galleef dhoorkame kaffaltii dorgommichaa guutuu akka argatuuf FIFA murteesseera. Artan buufata xiyyaaraa Maayaamiitti wiixata dabre qondaaltota immigireeshinii Ameerikaatiin sa'aatii 11f erga gaafatamaa ture biyyattii akka hin seenne itti himame. Paaspoortiin dippiloomaatiitii fi viizaan isaa al tokko qofaaf Ameerikaa isa seensisuu danda'us kufaa taasifameera. Qondaalli mootummaa Ameerikaa shakkii hidhata inni dhaaboota shororkeessaa waliin qabuun biyyattii akka hin galle ibse. Artaan qondaaltonni eegumsa daangaa garee hidhata Soomaaliyaa shororkeessaa jedhamu waliin hariiroo yoo qabaate isa gaafachuu himuun waa'ee dhaabichaa homaa akka hin beekne itti himuu dubbateera. Waraqaa isaa sirriitii fi waan hunda qabadheen ture viizaa isa sirriis qaba ture jedha Artaan. Ani murteessaa kubbaa miilaa idilee abjuu isaa jiraachuu barbaaduudha. Abjuun koo inni guddaa waancaa addunyaatiif deemu ture jedhan. Yeroo deebi'u Turkii deemuun qondaaltota FIFA irraa Istaanbulitti deeggarsi isaaf godhame gara magaalaa guddoo Soomaaliyaa Moqaadishootti deebi'eera. Maddeen BBC Ispoortiitti akka himanitti Artaan waancaa addunyaa irratti hin hirmaatin iyyuu malee FIFAan miindaa isaa guutuu kaffaluudhaaf murteesseera jedhan. Abbootiin murtii maallaqni hangamii akka isaaniif kaffalamu hin beekan. Kaffaltiin kan raawwatu erga dorgommiin raawwateen boodaadha jedhame.